بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس، درسين جهفان، تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Fuula 11 irra geenye jirra. Fuula 11ffaa iddoo ما يقطع الصلاة jedhutti dhaabne. ما يقطع الصلاة، قال المؤلف رحمه الله: ما يقطع الصلاة، waan salaata namaa nama jalaa muru dubbannaa jedhe. Amma dubbitti seenee: وإن من أهمية السترة في الصلاة، وإن من أهمية، irra yaachiftuu ta'uu suturaarraayyii jedhe، في الصلاة، salaata keessa suturaa godhachuun irra yaachiftuu ta'uu siirraayyii. Maaltu jennaan, أنها، suturaan kun، تحول بين المصلي، ni gaarraddii, ni sattartii، بين المصلي إليها، nama gara isiitti garagalee salaatuu fi، وبين إفساد صلاته، gidduu salaanni isaa jalaa baduu ni gaarraddii jechuudha. Kanaaf suturaan bareechitee ahammiyyummaa qabdi. بالمرور بين يديه بخلاف، بالمرور، dabarfachuudhaan، بين يديه، fuulduree nama salaatuu sana dabarfachuudhaan salaanni sun jalaa baduudhaa fi salaanni baduu dhiisuu kana gidduu gaarraddii jechuudha. بخلاف الذي لم يتخذها، faallaa isicha hin hojjetaniin taasifanne jechuudha. Suturaa kana faallaa nama hin taasifanne. Namni suturaa hin qabne salaanni isaa jalaa baddii jechuudha. Maal inni nu ibsuuf deemaaf bayyansuu deema. Maal jedhe? فإنه، namichi، فإنه، dubbiin، يقطع صلاته، salaanni namicha sanaa jalaa badaa jedhe. أي صلاة المصلي سواء كان رجلا أو امرأة. Namni salaatu kun dhiira ta'uu durba ta'uu salaanni isaa jalaa badaa jedhe. إذا مرت بين يديه المرأة، wagga fuuldura isaadhaa dubartiin dabarfatte، البالغة، dubartiin baallaqduu taatee fi، وكذا الحمار، وكذلك الحمار، akkuma kana harreen illee yeroo fuuldura isaa dabarfatte yookaan fuuldura isii dabarfatte salaanni jalaa badaa. والكلب الأسود، akkuma kana sareen gurraattiin yoo isiin fuuldura dabarfatte jalaa badaa jechuudha. Kun hadiisa rasuularraa sabateedha. Riwaayaa Muslim. كما أخرجه مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقطع الصلاة المرأة والحمار والكلب، ويقي ذلك مثل مؤخرة الرحل، jedha Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Salaata namaa nama jalaa kutti dubartii fi harree fi sareen gurraachii jedhan. Sana hundaayyuu namarraa dhowwa yookaan immoo kana hundaa namarraa gaha fakkii kooraa gaalaa yookaan immoo kooraa yaabbiidha. Waan irra taa'anii fardarra kaatanii irra taa'anu sana kooraasii jechuudha. Waan hammas lafarraa ol fuudhamtu fuuldura ofii yoo kaa'an namarraa hin gahaa jedhan. Kanaan yoo sattaratanii innaan sanaa achitti darbite maaltu nuyyuu salaata namaa balleessuu hin dandeessu jechuudha. Maal hikmaan akka dubartiinii fi sareenii fi harreen kun maaf balleessanii? Cillaan ta'abbudiyyaadha. ويقال waswasaaf baay'ataa, nama waswaasanii waan akkasiisiin jedhama. Kana hundumaarra ituma ta'uu, kunis osuma ta'uu, sareen gurraachi silaa illaan isaa bayyanfamee inni sheexaana. Akkuma kana harreenis waan kutteef qabdii, dubartiin illee akkuma kana. Hikmaa والله أعلم, rabbi beeka. النية، niyyaa jedha. هذا محل ذكر أهمية النية، niyyaan bareechitee irra yaachiftuu ta'uu asirratti dubbannaa jedha. Niyyaan kun dirqama irratti: فلا بد للنية من اثنين، الأول نية العمل والثاني نية المعمول له. Niyyaa kana niyyachuudhaaf waa lamarraa hafiinsi hin jiru jalqaba irratti. Tokkoffaan waa lamarraa, tokkoffaan نية العمل, hojii sana niyyachuudha. Akkam akkam jennaan, أن ننوي الصلاة الحاضرة, fakkeenyaaf salaata haddartee hamma jirtu kana niyyachuudha. والثاني, lammaffaan immoo، نية المعمول له, isicha isaaf hojjetamaa jiru sana niyyachuu. أن تنويها, ati salaatattii kana niyyachuudha، لله سبحانه إخلاصا لأنه المعمول له. Isiin egaa salaatattii salaatuu deemtu kana Rabbiin qofaaf jettee niyyachuudha. Maaliif Rabbiif niyyatte jennaan, isatuyyuu isaaf hojjetamaa jira, isaaf jecha hojjetamaa jira waan ta'eef isaaf niyyachuudha jedha. Garuu faayidaan isaa karuma nafsii ofiitti deebi'a, karuma abbaa hojjete sanatti deebi'a. Maal jedha musannifin رحمه الله: ولا بد للمصلي. Musalliidhaaf, namicha salaatu sanaaf hafiinsi hin jiru. Min an yanwiya lissalaati, salaataaf niyyachuurraa hafiinsi hin jiru. Dirqama niyyachuu qabaa jechuudha. Min an yanwiya lissalaati, salaataaf niyyachuurraa hafiinsi isaaf hin jiru. Allatii qaama ilayhaa, salaata isii gara isiitti ka'ee dhaabbate sana, wa ta'yiinihaa, ammallee salaatattii sana adda baasuun, salaata kaan irraa adda baasee ayyanee, biqalbihi, qalbii isaatiin, ka fardi dhuhri aw al-asri, fakkeenyaaf akka dirqaminnatii waajibinnatii zuhurii fi asriidha. Salaata zuhuriin salaata jedha qalbii isaa keessatti, ammallee dirqama ta'us illee achitti niyyachuu, aw sunnatihimaa, yookaan immoo sunnaa sii lamaan, sunnaa zuhurii fi asrii, fakkeenyaaf sunnaa salaatuufan deema jedhee, yookaan immoo misaala fakkeenyaaf wama akka zuhurii asrii kana waan sunnaa ta'e wayii sunnaa sanii jechuu, sunnaa ta'uu isaanii jechuu, yookaan immoo sunnaadhuma zuhurii fi asrii. Asriin silaa sunnaa ni qaba, sunnaan isaa dura salaata asrii duratti salaatama, zuhuriin duraaf boodarraa ni qaba. Insha Allah kara fuulduraatti ni bayyansina. Akkasii kana jechuudha. Mathalan, fakkeenyaaf jechuudha. Wahuwa, niyyaan, ay niyyatu, sharxun, sharxiidha jedhe, aw rukunun, yookaan immoo rukuniidha. Niyyaan kun rukunii keessa galaa yookaan sharxii keessa galaa? Akkamitti akkanatti wal dhabe dubbiin? Bi'itibaari anna al-musalli yanwiihaa qabla as-salaat, dura osoo salaatatti hin seenin niyyata jechuu yoo laalle, sharxii jennee lakkoofna. وباعتبار أنها تلازمه في الصلاة، niyyaan kun salaata keessatti illee isaa waliin dirqama wajjiniin jiraachuu qabdi jechuus yoo laalle, rukunii ta'a jechuudha. والفرق بين الشرط والركن قد تقدم في الصفحة الرابعة، fuula afuraffaa irratti darbee jira, achi deebi'ee ilaallachuu danda'a namni. Rukuniidhaa fi sharxii gidduu garaagarummaa isaa musannifeen bayyansee dubbatee dabarsee, achitti illee ibsinee jirra jechuudha. وأما التلفظ بها، niyyattii kana lafzii baasanii dubbatanii niyyachuun, بلسانه، فبدعة، isiin bid'aadha jedha. Arraba ofiitiin baasanii dubbatanii niyyachuun bid'aadha jedha. Dhugaadha, akkasuma warri gariin bid'aa miti, sunnaadha jedha. Sun hundinuu yeroo zamana nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ol qabanii niyyachuun hin dhufne, niyyaa wanti jedhamu keessootti. مخالفة للسنة، فبدعة مخالفة للسنة، bid'aa sunnaa faallessituu taate, sunnaa rasuularraa dhufe sana faallessitii jechuudha. ولم يقل، hin jenne, بها أحد، niyyattii kana ol qabanii dubbachuu hin jenne, talaffuza jechuudha. Bihaan talaffuzatti deebiti. أحد، tokkoon namaadha. من متبوعي المقلدين، من متبوعي، hordofamtoota, المقلدين، warra muqallittootaarra. Hordofamtoota warra muqallidee, muqallidee jechuun nama nama hordofu. Hordofamtoota warra hordofaaranurraa, من الأئمة، a'immaarraa kan ta'an, jarri hordofaman sun jarrillee waa tokko waan akkasii hin jenne. Fakkeenyaaf akka Shaafi'iyyi, Ahmad, Imaamu Maalik, warri abbaan madaahibaa hin jenne jechuudha. Warra sana hordofa uummanni. Kanaaf sunnaa niyyaa ol qabanii baasanii dubbachuun bida'aadha jechuudha. Yeroo niyyatanu qalbiidhuma keessatti waajibinnatii salaataa fi ta'yiina salaataa rabbiif jecha akka taate akkasitti qalbii irratti fidatanii niyyachuu raka'aata isiitii wajjiniin. Dubbatanii immoo ol qabanii lafzii isii baasanii dubbachuun kun sunnaa rasuulaa osoo hin taane bida'aadha jedhama jechuudha. التكبير، takbiiraa dubbannaa jedha. هذا محل بيان التكبير. تكبيرة isa kamii? تكبيرة الإحرام، takbiiraa harramannaati. ثم يستفتح الصلاة، eegantanaa namichi salaatu sun, namni salaatuu qassade jechuudha. Salaata isaanii banataa. بقوله الله أكبر، بقوله، jecha isaatiin الله أكبر jedhee eegalaa jechuudha. وهو ركن، takbiiraan ihraamaa kun rukuniidha. لقوله صلى الله عليه وسلم، jecha rasuulaatiif jennaan, مفتاح الصلاة الطهور، wanti salaata ittiin banatanu qulqulleeffannaadha. وتحريمها، wanni salaata immoo salaata keessa dubbachuu fi nyaachuu, dhuguu, olii gad mil'achuu kana hundaa haraama namarratti godhu, التكبير، takbiiraa ihraamaati. وتحليلها، wanni immoo nyaachuus dhuguus waan takbiiraa ihraamaatiin haraama namarratti ta'e hundasaa wanni immoo namaaf halaala godhu, التسليم، salaamataa bahuudha jedha. Salaamataa xumura irratti yeroo bahan sana booda nyaataa dhugaatiis ta'uu, olii gad ilaaluus, haasa'uus ta'uu, hundinuuyyuu namaaf ni baqqa'a jedha. Taqriiraan gadi baasee maal jedhaa? وتحريم ما حرم الله من الأفعال، وتحريم، حرام gochuun،. Maa harrama Allaahu, waan Rabbiin haraama godheedha. Minal af'aali wa tahriimu, haraama gochuun, maa harrama Allaahu minal af'aali, hojii irraa jechuudha, waan Rabbi haraama godhu. Wa kadhaa tahliiluhaa, ay tahliilu maa ahalla Allah, maa ahalla khaarijahaa, waan salaata malee bakkeetti yeroo salaatatti hin seenamin halaala ta'e, wanti halaala namaa godhu jechuudha, at-tasliimu jechuudha, minal af'aali. Wal muraadu bittahriimi wattahliili al-muharrim wal muhallil. Tahriimaaf tahliila jechuun maali? Wanni haraama godhu jechuudhaa fi wanni halaala godhu jechuudha malee haraaminnatiin fi halaalinnatiin jechuu miti. Ma'anaan masdaraa irraan fedhamni adda jechuudha. Ismal faa'iltu irraa fedhamee jechuudha. Walaa budda walaa yarfa'u, na'am. Walaa yarfa'u sawtahu, namni salaatu sun takbiiraa yeroo jedhu sagalee isaa ol hin fuudhu, bitakbiiri, sagalee baay'ee ol hin fuudhu takbiiraa ihraamaatiin, fi kulli salawaati, cufa salaata salaatuu keessatti sagalee isaa ol fuudhee hin harramatu jechuudha. Illaa idhaa kaana imaaman, yoo imaama ta'e malee. Maal jechuudha? Yeroo garii garii itti makaa gadi qabeellee ni jedha jechuu fudhanna. Yeroo hundaa ol qabee iyyee takbiiraa hin jedhinii. Wayajuuzu tabliighul mu'adhdhini takbiira al-imaami. Wayajuuzu, ni baqqa'a. Tabliighul mu'adhdhin, mu'adhdhineen namichi azaanii baase sun sagalee dabarsee geessisuuni sagalee takbiiraadha. Takbiiril imaami, takbiiraa imaamaa sana, ilannaasi, gara namaatti. Idhaa wujida al-muqtadii, idhaa wujida, wagga argame, al-muqtadii ay xaalibu, wanni barbaadaa ta'e, lidhaalika, sagaleen sun dabarfamee geessifamuu, kamaradil imaami, akka imaamni dhukkubsachuu, wa da'fi sawtihi, akka yookaa sagaleen isaa laafaa ta'uu, aw kathratil musalliina khalfahu, yookaa immoo namoonni dudduubbee isaatti salaatanu akka baay'achuu, akka kanaa fa'i gaafa ta'e jechuudha. Mu'adhineen sagalee dabarsee sagalee imaamaa ummataan gahuun ni baqqa'a jechuudha. Mu'adhinee qofatti hin khassasamu, gaafa mu'adhinee irra darbu jira, fakkeenyaaf jama'aan baay'atee, wanni immoo sagalee guddistuunis jiraachuu dhiisuu danda'a, bakka fagoo sagaleen deemuu dhiisuu danda'a. Gaafa akkasitti baay'atee waluma gargaaranii sagalee dabarsuun ni danda'ama. Bakka mu'adhineen hin geessifne kan itti aanu fagoorraa dabarsuun ni danda'ama jechuudha. Akkuma kana khaasii mu'adhinee duwwaa osoo hin taane yoollee mu'adhineen hin jirres namni biraas dabarsuu ni danda'a. Walaa yukabbiru al-imaamu, walaa yukabbiru al-ma'muumu, walaa yukabbiru, Allahu akbar hin jedhu jechuudha. Takbiiraan kun takbiiraa ihraamaa ta'uu asitti hundumayyuu ni qabata. Illaa aqiba al-intihaa'i, illaa aqiba intihaa'i al-imaami, booddee xumuruu imaamaatii malee. Mina takbiirii, takbiiraarraa erga imaamni takbiiraa jedhee takbiiraa sanarraa xumure malee Allahu akbar hin jedhu. Imaama afaan keessatti qabu ma'muumeen dudduubba jiru takbiiraa sana hin jedhu jechuudha. Maaliif? Imaamni dura bu'ee deema waan ta'eef fuuldura deemuu qaba. Dudduubbee isaa akkuma qaamaan dudduubbee jiramu sagaleedhaan illee jechaan illee dudduubbee imaama deemamuu qaba. Raf'u al-yadayn. Raf'u al-yadayni wa kayfiyyatuhu. Raf'u al-yadayni wa kayfiyyatihi. Raf'u al-yadayni, harka lamaan ol fuuchuudhaa fi keefiyyaa harka lamaan itti ol fuudhanu. Yeroo harramatanu harka lamaantu ol fuudhama. Keefiyyaa isaatii waliin dubbannaa jedha. Wa yarfa'u, ol fuudha, ayil musalli, namichi salaatu, ma'a takbiiri, takbiiraadhaa waliin jechuun yeroodhuma Allahu akbar jedhu harka isaas ol fuudha, isa kana caalaadha. Aw qablahu, yookaan immoo dura takbiiraati harka ol fudhatee baadhatee dhaabatee Allahu akbar jedha jechuudha. Aw ba'dahu, yookaan immoo booddee takbiiraa jedhe Allahu akbar jedhee kee booddee sanaati harka ol fuudhee gad deebisaa jechuudha. Kullu dhaalika thaabitun fi sunnaa, kun hundinuyyuu sunnaa rasuularraa sabatee dhufee jechuudha. Wayarfa'uhumaa, harka sana lamaan immoo ol fuudha. Yeroo ol fuudhu keetti sifaanni harka lamaanii akkam? Mamduudatal asaabi'i, mamduudata al asaabi'. Qubbeetiin isii diriirfamtuu haala taateen ol fuudha jechuudha. Wayaj'alu kaffayhi, ganaa harka isaanii taasisa, hadwa mankibayhi, likkii ceekuu isaadha. Likkii ceekuu, likkii gateettii isaa, ay yusaawii jechuudha. Ni qixxeessa. Hadwa mankibayhi, likkii ceekuu isaatti taasisa, gateettii isaatti taasisa jechuudha. Wa ahyaanan, yeroo gari garii, yubaaligu, ni geessisa, fi raf'ihima, harka lamaan ol fuuchuu keessatti, hattaa yuhaadhii, Ay yusaawii hamma qixxeessutti bihimaa axraafa udhunayhi harka sana lamaaniini axraafa udhunayhi qaccee gurra isaatti hamma likkeessu hamma dhaqee qixxeessu ol fuudhaa jechuudha. Yeroo garii gateettii irra ol dabarsee ol fuuchuu danda'a jechuudha. Musannifeen qultu wa ammaa massu shahmatayil udhun ammoo garuu gurra lallaaftuu gurraa kana tuquun biibhaamayhi quba isaa gurguddaa lamaaniini quba abbudduu falaa asla lahu fi sunnati bal huwa cindii min dawaa'il waswasati jedha. Sunnaarraa miti garuu ana birattiyyuu waan nama waswaasurraa tokkoo jedha. Wad'ul yadayni wa kayfiyyatuhu wad'ul yadayni Ayyee na'am. Harka lamaan kaa'uu inni amma harka lamaan ol fuuchuu dabarsine hamma ammoo maalitti seenna harka lamaan kaa'uu fi keefiyyaa itti kaa'anu. Wakayfiyyatihi raf'ul yadayni wad'ul yadayni harka lamaan kaa'uudhaa fi wakayfiyyatihi keefiyyaa itti kaa'anu. Eessarra kaa'uudha jennaan ay ala sadri jechuudha lapheerra yeroo kaa'atanu akkamitti kaa'anii. Thumma yada'u eegantanaa ni kaa'a ayil musalli namichi salaatu sun ni kaa'a yadahul yumna harka isa mirgaadha alal yusraa aqiba takbiirii booddee takbiiraa jedheetii harka bitaarra kaa'a jechuudha. Wahuwa min sunanil anbiyaa'i inni gaa sunnaa nabiyyootaarraayyi alayhimu salaatu wassalaam nageenyii fi rahmanni jara irratti haa ta'u. Wa amara bihi rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ashaabahu rasuulillee sahaabaa isaa itti ajajee jira. Falaa yajuuzu isdaaluhumaa falaa yajuuzu hin baqqa'u isdaaluhumaa harka isaa lamaan gadi buusuun hin baqqa'u jechuudha. Kuni rasuulli ajajallee itti godhee jira. Akkuma kana hadiisa aammiitullee jira. Hadiisa salaata rasuulaa hunda akka inni itti salaatutti salaatu ajaju salluu kamaa ra'aytumuuni usalli akkuma rasuulli jedhe. Akkuma yeroon salaatu na argitanitti salaataa jedhe. Kanaaf rasuullillee kaa'atee jira waan ta'eef akkuma sanatti salaatu namarra jira jechuudha. Warri gariin gadi buusee salaata akka warra shii'aa kana jarri akkasii sunnaa rasuulaa faallessani. Aayyeen wayada'u ni kaa'aa jedhe aliyumnaa alaa dhahri kaffihi aliyumnaa harka isaa isa mirgaadha alaa dhahri kaffihi dudda ganaa harka isaa irra kaa'a aliyusra dudda ganaa harka isa bitaa isaa irra kaa'a jedhe dugda kaffii jechuun barruu yookaa ganaa al-yusra isa bitaarra kaa'a jedhe. Dugda harka bitaarra kaa'a. Harki bitaadhaa garaa isaatti achi garagalee sana booda dudduubba isaarraan immoo harki mirgaa kaa'amaa jechuudha. Wa ala rusghi ammallee rusghii irrallee kaa'a jedhe. Yeroo garii yookaan immoo bakkumatti rusghii jechuun macaqaxxee jedhama yookaan immoo huwa mifsalun bayna al-kaffi wa ziraa'i inni buusaa yookaan billiitii adda adda bahiinsa qaamaa kan gidduu dhundhummeetii fi gidduu ganaa harkaa sana keessatti argamu boota harki itti laafu kana itti caccabu jechuudha. Qiila huwa mifsalun bayna as-saa'idi wal kaffi was saaqi wal qadam. Lisaanul Arabiin akkas jedha. Wasaa'id ammallee saa'ida irrallee kaa'u. Saa'ida jechuun wasaa'idu huwa maa bayna al-mirfaqi ila rusghi waan ciqileedhaa kaasee hamma rusgittii kanaa gahu. Rusghi jechuun macaqaxxee jennee yookaan immoo qoronyoo harkaa hamma achi gahutti jechuudha. Ciqileedhaa kaasee dhundhummee namaa jechuudha. Yookaan dhundhummee irra kaata yookaan immoo rusgii irra kaata yookaan immoo dugda harka ganaa sana irra kaata yookaan bakkumatti sadan isaa irra kaata jechuudha. Wataaratan yeroo garii yaqbidu ni qaba bilyumnaa alal yusraa harka isa mirgaatiin isa bitaa irra qaba. Harka isa mirgaatiin harka isa bitaa gubbaa qaba jechuudha. Jechuun irruma akkasitti kaa'een dhiisuu akkasuma harkuma itti mareetuma qabate akkuma nama waa qabee jiru jechuudha. Wa ammaa mastahsanahu jedha taqriiraan gadi fuudhe. Wa ammaa mastahsanahu ba'dul muta'akhiriina min al-jam'i bayna al-wad'i wal qabdi fi aanin waahidin harka kana akkasitti kaa'uudhaa fi irra kaa'uudhaa fi walitti qabuu bakkatti walitti qabuu qabaa harka sanaan harka mirgaatiin bitaa qabuudhaa fi harka gubbaa kaa'u akkasitti hunduma isaa tartiiba kana walitti qabuu qaba warri jedhanu famimmaa laa asla lahu jedha aslii hin qabdu kun hin sabannee jedha. Mahallul wad'i bakka harka kaa'anullee dubbanna. Hadhaa mahallu bayaani mahallil wad'i bakki harkichi kaa'amu eessarra harka akka inni itti kaa'amullee baranne. Wayadacuhumaa harka sana lamaan ni kaa'a alaa sadrihii laphee isaarra kaa'a faqat laphee qofarra kaa'a jedhe. Arrajulu wal mar'atu fi dhaalika sawaa'un dhiiraa fi durbillee. Sana keessatti waluma qixaa jedhe. والحديث الوارد في وضع اليدين تحت السرة ضعيف لا أصل له. Hadiisni gariin dhufee jira. Handhuuraa gadi kaa'uutti, harka lamaan handhuura ganjallee kaa'achuutti illee hadiisni dhufee jira. Hadiisni sun da'iifaa jedhan Imaam Al-Fawzaaniin. Hafidhahullahu wa ra'aah. Akkasi. Qultu wa wad'uhumaa sawaa'un jedhee. Qultu wa wad'uhumaa alaa ghayri sadri immaa da'iifun wa immaa laa asla lahu jedha mu'allifeenis rahimahullah. Akkasi. Walaa yajuuzu hin baqqa'u jedhe. An yada'a yadahu harka isaa kana kaa'uun al-yumnaa alaa khaasiratihi cinaacha isaarra harka mirgaa kaa'achuun hin baqqa'u jedhe. Maaliifi? Wadhaalika li'anna at-takhassura fi'lul kuffaar. Takhassurri cinaacharra qabatanii salaatuun hojii kaafiraati. Waqad nuhiina min at-tashabbuhi bihim kuffaaratti fakkaachuu irraallee dhowwamnee jirra. Wajaa'a an ibn Siiriina wa innamaa kuriha at-takhassuru wanni inni jibbameef jedha Ibn Siiriinaani rahimahullah takhassura ciqilee irra harka isaa kaa'achuu wanni inni jibbameef maaliifi jennaan li'annahu yashbahu al-mukhtaaliina wa fiihi al-kibriyaa'u warra kooranu, warra ofiin boonanu, warra of dhaaddatanu fakkaachuu waan akkasii of keessaa qaba. Sifaanni fokkuu akkanaa hundinuu irraa dhowwamaadha. يقول المصنف: الخشوع والنظر إلى موضع السجود. الخشوع خشوعii gochuuf gadi godhachuudhaafi والنظر ilaaluu إلى موضع السجود bootaa sujuudii itti bu'anu sana ilaaluu dubbannaa jedhe. وعليه أي على المصلي namicha salaatu irratti ta'aadha. أن يخشع في صلاته salaata isaa keessa gadi godhachuun وأن يتجنب fagaachuun كل ما قد يلهيه cufa waan isa shaagaluudha عنه salaata isaa sanarraa من زخارف waan shishillimaatarraa ونقوش waan illee barreeffama yookaan waan tattaraaramaa kana waan namni ijji namaa ilaalee waa dubbisudha cinqamu waan akkasii irraallee fagaachuun bareechee barbaachisaadha jedhe. فلا يصلي salaatiin بحضرة طعام nyaata haddaree jiru. يشتهيه nyaanni sun kan isa hawatu. ولا وهو يدافع البول ولا ammallee ولا يصلي jechuudha. Hin salaatiin namni salaatu sun وهو يدافعه haala isa deddeebisu nama sana البول والغائط bawliin bishaaniitii fi bawliin غائط kan minaanii jechuudha. Haala isa deddeebisuun olii gadi isa deddeebisee akka inni bahu isa barbaachisuun hin salaatinii jedhe. Maaliifi? Isa waswaasa waan ta'eedhaaf. وينظر في قيامه namni salaatu kun ni ilaala yeroo dhaabbatu keessatti ni ilaalaa jedhe. إلى موضع سجوده bootaa sujuudiitti bu'u sana ilaalaa jedhe. ولا يلتفت wanni inni qiyaamatti qajadeef kan tashahudaa dhufaa jira yeroo tashahudaa eessa akka ilaalu bayyinsuuf deema. ولا يلتفت hin mil'atu يمينا ولا يسارا bitaaf mirga hin mil'atu bootuma sujuudii ilaala malee. Yeroo garii garii imaama yoo ilaalanis rakkoo hin qabu. Akkuma hadiisa keessatti dhufee jiru Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam salaata sirriyyaa keessatti waa faatihaa booda ni qara'a jedhanii sahaabaa wal gaafannaan ee jedhan. Maal akkamitti beeytuu qara'uu isaan nu waliin fuudhu jennaan lihyaa isaa kana areeda isaa kana ilaallee beeynaa jedhe. Dudduuba dhaabatanii areeda rasuulaa ilaaluu jechuudha. Yeroo garii akkas yoo ilaalanis rakkoo hin qabu, imaama yoo ilaalan rakkoo hin qabu jechuu arganna. Inni rasuulichi qara'u areeda isaa kana raafamennaan irraa arginaa jedhanii kanaaf imaama yoo ilaalanis rakkoo hin qabu. Irra caalaan garuu boota sujuudii isaa ilaaluu qaba. ولا يلتفت يمينا ولا يسارا فإن التفت yoo mil'ate فإن الالتفات نعم فإن الالتفات mil'annaan اختلاس butiinsa يختلسه musallii sana nama salaatu sana kan butuudha الشيطان shayxaanni من صلاة العبد salaata garbichaarraa kan isa butuudha jechuudha. ولا يجوز hin baqqa'u أن يرفع بصره إلى السماء gara samaa'itti ija isaa ol fuuchuun hin baqqa'u akkuma hadiisaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhowwanii jiranu yookaa tokkoon keessan ija ol fuudhuu irraa haa dhowwamu yookaa ammoo yoo diddan ol fuutan ijji keessan ni butamaa jedhan. ولا دعاء الاستفتاح نعم دعاء الاستفتاح هذا محل بيان دعاء الاستفتاح. دعاء الاستفتاح kun akkamitti akka kadhatamu bayyansinaa jedha. ثم ergantanaa du'aa istiftaahaa jechuun. Du'aa'ii salaata banachuudhaaf jedhamu yeroo takbiiraa ihraamaatiin salaata eegalanii ka'an qiraatii achi keessatti qara'an. Du'aa'ii istiftaa jechuun qiraatii ittiin banachuun salaata awwala banataniiru. Salaata xahaaraadhaan banatama. Ergantanaa kan haraama godhu takbiiraadha. Sana booda wanni Qur'aana yookaan waan achi keessatti salaata keessatti qara'anu ittiin banatanu istiftaahii du'aa'ii istiftaahiiti. Summa ergantanaa yastaftixu ni banataa musallii namichi salaatu sun alqiraa'ata waan qara'u sana ni banata biba'adi al-ad'iyati thaabitati garii du'aa'ii raggaatuu taateedha tiin banataa jedhe. Ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam du'aa'iiwwan garii kan nabiyyi irraa namaaf raggaatee dhufte sanaan banataa jedhe. Wahiya isiin kathiiratun hedduudha du'aa'iin suni wa ashharuhaa irra beekamtuun isiidha ammoo subhaanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaaraka ismuka wa ta'aala jadduka wa laa ilaaha ghayruka jechuudha. Subhaanaka qulqullinni kan keeti Allahumma yaa Allah jechuudha. Wa bihamdika faaruu keetti haala sahabaa taateen wa tabaaraka ismuka Wa tabaaraka guddate ismuka maqaan kan kee wa ta'aalaa ol ta'e jadduka guddinni kan kee. Wa laa ilaaha ghayruka laa ilaaha ghayruka ilaahin biraa hin jiru jedhe ghayruka si malee yaa Rabbii. Wa ta'aalaa jadduka jabinni kee yookaa guddinni kee ol ta'e wa laa ilaaha ghayruka ilaahin kan biraa hin jiru si malee jedhe. Waqad thabata al-amru dhugaattuu ragga'ee jira jedhe. Al-amru bihi ay bi du'aa'i al-istiftaahi du'aa'i istiftaahaatti ajajni Rasuularraa dhufee jira. Al-muhaafadhatu alayhi waqad thabata al-amru bihi fayanbaghii na'am fayanbaghii ni barbaadama gaa namarraa al-muhaafadhatu alayhi du'aa'ii istiftaha kanarratti of eeguun irratti eeggachuun ni barbaadama jedhe. Man shaa'a al-ittila' ala baqiyati al-ad'iyati falyuraaji' sifata as-salaat namni irra hedduu kanarra dabalataan qara'uu barbaade sifatu salaati nabiyyi kitaaba isa guddaa dhaqee ilaalu juz'ii safhaa 91 haga 95 Xab'aa isaa Xab'aatul Ma'aarif Riyaaditti kan barraa'e ba'e sana nuskaa sanarra haa ilaallatu jedha. Al-Qiraa'a boota jedhu kanatti dhaabna. Haadaa wa sallillahumma wa sallim alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa taabi'iina lahum bi ihsaan ilaa yawmiddiin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.